Manni murtii daanyaa qaba, daanyaa poolisii qaba, poolisiin qawwee qaba. Yaa nama dhugaa dhabde, yaa nama gumaa dhabde, dhugaan kee baddee naftu, gumaan kee baddee naftu, rabbuma tarkaa qaba, rabbuma tarkaa qaba. Harroota garbuu soorreet ba'aa baachuu didanii gabaa hoolla jedhanii. Saroota cooma soorreet karra tiksuu didanii leenca taana jedhanii. Baashii baattu malee harreenis gabaa dhooltu raga funaanti malee sareenis leencan taatu. Yoo hordaan baataa malee dullattiin kufteen kaatu yaaduma muudaa malee diqaala sanyiin taatu diqaala sanyiin taatu. Didaakoo didaakoo babbaroodi duruu leenci barooda. Anniisa mootii tuqaan waa beektuu nama hidda. Lamuu nutti hin deebitu dubbiin ayilee fida. Duunu walumaan duuna duunu salumaan duula duunu salumaan duula. Haleeli! Lolaas taatu du'aan oolani sodaas taatu du'aan. Akkasii, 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 akkasii. Bilisummaa Dinquu, fayyaa argadhu. Yooyyaa, yooyyaa. Sa'aan tun sa'a namni rafu, sa'a Awurooppaanis rafaa jiranii, bakka hedduu namni rafaa jira. Warruma North Ameerikaa kanaatu amma galgala asriin dabartee jirti jechuu. Amma nu biraani akkam jirta? Yooyya, baga nagaan jiraattanii. Kalee qilleensarra seenuun barbaanne. Guyyaan kalee, that was Oromo Women's March, Global Oromo Women's March Day. So we don't want to mess with them. We don't want to mess with them. Qilleensa duraa qabachuun feene, wanni isaanii duraa tuquun barbaanne. Kanaaf kalee isin jalaa banne. Santa arrallee, arrallee guyyaan ka Keelloo Miidiyaa ture. Keelloo Miidiyaa gargaaraa ture. Isaaniif campaign godhaa ture. Kanaaf qilleensa duraan dhiphisnu jennee ammaan tana as baane. Window yookaan foddaa xiqqoo arganne tanaan xiqqoo walii qiqqicnaa. Maaltu ture kalee, maaltu ture jettanii, Minnesota, DC, Kaalgaarii, Jarmanii, biyya adda addatti kalee, guyyaan kaleessaa guyyaa bareedaa ture, guyyaa miidhagaa ture, guyyaa hawwan keenya, shamarran keenya, qarreen teenya hundi isaanii tokkummaadhaan sagalee isaanii itti dhageessaa turan. Fayyaa argadhaa, galatooma. Hedduu nu boonsitan, hedduu isin boonne. Hagam takka akka tokkummaa qabnu, hagam takka akka baay'ina qabnu, hagam takka akka sagalee qabnu. Barana dubartiin teenya rafaan jiran, dhiira caalaa isaantu qabsoo jiraachuu. Hiriira hundarratti isaantu baay'ata. Kalee immoo ka global godhatanii baay'ee namatti tola. Minnesota, good job. Xayyaara hunda wanni goota, warri Jarmanis hundi keessanuu, shamarran keenya, hawwan keenya hundi keessan, warreen waan kanarraa hirmaattan, fayyaa argadhaa, galatooma. Qaama keessanii, ilmaan keessaniitu biyya keessaa dhumaa jira, cinaacha keessantu biyya keessaa madaawaa jira. Kanaaf sagalee taatan, sagaleen haalaa dhageetii argattee jira. Kalee miidiyaaleen addunyaalleen hedduu irraa gabaasaa oole jechuudha. Hiriira keessattuu Minisootaa, Jarmaniis, hunda isaanii jechuudha. Waan hedduu namatti tolu. Fayyaa argadhaa. Akkanuma cimnee tokkummaadhaan jabaannee deemna. Waan gaariitu deemaa jira. Ta biraa maali? Arrallee miidiyaan Keelloo Miidiyaan xiqqaan amma dhalatee, obboleessa OMN, kaleessa dhalatee, dhumatan dhalattee. Ijoolleen tun fedhinnaadhaan barattoota wal gurmeessanii waan kana eegalanii, garuu bifa professional ta'u waan dalagaa turaniif, kaleessa GoFundMe bananii sa'aa 24 osoo hin guunne goal 50,000 kaayyatanii doolaara 50,000 dabalan. Kunillee injifannoo. Oromoon dhugumaan fedhii qabdii jijjiiramaaf, waa godhuuf, actionaaf qophaa'anii jiran jechuudha. Oromoo waamama hunda irratti "we are ready" jechaadha agarsiisaa jira jechuudha. Kun waan guddaadha. Maaliif nuti miidiyaa irraan tana miidiyaa tokko lamaa ol hin qabnu yoo dhugaa dubbanne satellite irraa. Isaan miidiyaa 50 qabaataniiti galgalaa ganama ha 50 qaban tokkicha Oromoo balleessuu fedhan. Kanaaf ilmi tokko waggaa guddachaa dhufe ka biraallee jalaa ol dhalchifnee itti guddisaa deemuu qabna jechuudha. Kanaafuu fayyaa argadhaa, jajjabeessaa, miidiyaa hunda haa jajjabeessinu. Kun waan bareedaadha, waan gaarii gootan. Guyyaa takka keessatti doolaara 50,000 osoo sa'aa 24 hin guunne guuruun dhugaa waan abdii namaa kennuu fi waan nama hamilcheessu jechuudha. Ta biraa, arraan tana Yahoo'n news takka dabarsee jira. Yahoo'n Itoophiyaan negative yookaan kasaaraa keessa hin jirti kayya'uu dabarsee jira jechuudha. Yahoo'n miidiyaa guddaa addunyaati. Google'itti aanee isa number twodha. Beekamaadha. Number two search web serveriidha. Is the biggest media jechuudha. So Yahoo'lleen arra dabarsee jira. Itoophiyaan dhugaadhaa jira keenya gamaa gamanaan negative seenaa jirti. Gamaa gamanaan maallaqni irraa dhaabbataa jira. Itti mudduu qabna. We gotta do it. We gotta do it. Dadhabuu hin qabnu. Dadhabuu hin qabnu. Dubbii Itoophiyaa tanarra dadhabuu hin qabnu. Maaliif jennaan, Abiyootii fi nafxanyaanis wal afaan garagalaa jiran. Shimallis Abdiisaa, namticha duraan TPLF fe'achaa turte, ka TPLF fe'achaa turte, duraan farda TPLF dura, amma harree nafxanyaa ta'ee jira, nafxanyaatu fe'ataani. Isaan illee wal afaan garagalaa jiranii. Shimallis Abdiisaa akkamitti amma nuutu ilmanna ja'a, akkas ja'a, walitti haakaani. Nuti OPDO, OPDO for us. Arraan tana newsiin isaanii ODP jee isaan dubbachaa oolee jechuudha. OPDO jechaati newsiin nafxanyaa irra guddaan dubbachaa jira. Ganaa wal nyaatti. Haqa Oromoo wal nyaacha. Nuuf tokkuma. Ergamaan nafxanyaatis nafxanyaanis nu biratti ija takkaan laalla nuti. Shimallis Abdiisaa, Taayyee Dongoraa, Abiy, hundi nafxanyaa, ilaalcha nafxanyaa waan qabaniif jechuudha. Kanaaf arraan tana wal afaan garagalaa jiran. Wal afaan maaltu wal afaan nama garagalcha beektanii? Do you know what? Dhugaa takka baruu qabdan jira keenya. Ilmi namaa tokko gaafa economically gaddeemaa dhufe rabshaa dhufa. Tuni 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 Akka bultittis haa ta'u, akka namni tokko gaafa qabeenya maallaqa dhabaa dhufe mana keessa wal dhabu jira. Maatii guddaa qabaattee yoo ati nama hin dalaganne masluufa taate, yoo gaduma baatee ustee soofarra ciisaa oolte kan dalaganne taate, yoo kanuma harka namaa eeggattu, akka harka mootummaa eeggattu taate, wal loluu dhufa, wal dhabuu jira jechuudha. Ammas gaafa waan kiraa manaa kafaltu dhabde, gaafa waan qoonqoon bittu dhabde, wal dhabuu dhufa. Kanaaf frictioniin jabaan uumamaa jira biyya keessa. Jabaadha, itti muddaa. Itti muddaa. Economically frictioniin jabaan uumamee jira biyya keessa. Arra Yahuulleen gabaasee jira, Itoophiyaa isin negative jee. Dheengadda ifiifuu isaatu dubbate jechuudha. Maali, Itoophiyaa investimentii maarreessantu dubbate. So maaltu deemaa jira? Isin waan agarru qofa hin ilaalinaa, waan nuti hin agarre maggaarajaa duuba waa hedduu deemaa jira. Biyyi karaa kasaaraa deemaa jirti. Ganaa hunoo waa meeqa arguu teessan. Ummanni gurguddaan hundi ari'amaa jira. Ari'amuuf illee deeman. Why? Because there is no money. Gaafa ati hin dalaganne, gaafa ati taqammaacii hin qabne, takka maallaqa yoo deposita lafaan qabaatin, savingii yoo hin qabaatin, yoo ati nama paycheck to paycheck jiraatu taate, ati walloluun kee wallolu. Dirqii wal si lolchiisa. Namni accountii keessa, amma Su'uudiin fakkeenyaaf accountii keessa qarshii biliyoona meeqa qabdi, kaan Ameerikaa lafa keessi. Itoophiyaan accountii keessa homaan qabdu. Itoophiyaan harka afaan jiraatti. Paycheck to paycheck nama jiraatu jechuudha. Paycheck to paycheck nama jiraatu. Paycheck to paycheck jechuun nama torbaan kana dalagatee waan torbaan kana fudhate osoo waa takka save irraa hin godhanne, kaan kiraa irraa kafalee, kaan nyaata irraa nyaatee, waan as waan takka takka irraa godhata, humaa irraa naftuuf jechuudha. Gaafa koronaan dhufee, takka balaan lolaa tokko dhufee, balaan galaanaa dhufe, gaafa achi gabbee namni kun waan nyaatu hin qabu, street irratti farga jechuudha. Maaliif? Savingii hin qabu, maallaqa hin qabu, waan takka hin qabu, duraanuu paycheck to paycheck jiraata. Itoophiyaan paycheck to paycheck jiraatti akka biyyatti. Maal gochuudhaan? Sadaqaa addunyaarraa guurrachuudhaan, waan adda addaa gochuudhaan biyya keessaa 50% gibira guurratti, harka 50 immoo sadaqaa guurratti. Kana jechuun paycheck to paycheck jiraatti jechuudha Itoophiyaan. Su'uudiin arra osoo arraan tana wanni takka itti dhalate humaan taatu. Maaliif beeytani? Maallaqa taqammaachi qabdi, savingii lafaa qabdi. Savingii Ameerikaa irraa ni qabdi, maallaqa if biraa savingii qabdi. Yoo wanni takka dhufe, amma fakkeenyaaf yoo dachiin sossoohe, yoo balaan galaanaa dhufe, balaan takka dhufe, haatee maallaqa savingii sanarraa as fudhattee lammii ifiitiif hirtii, waan feetu gooti jechuudha. Abiyoot Kaasaahun ni qaba? Hin qabu. Abiyoot Kaasaahun maa koo xin jee bar, funyaan guutee bar, xigaab xigaab boxxaroo ko xigaabiitu funyaan isa guutee bar. Sadaqaa kadhattuu ta'uu isaa wallaaleeti, harka 50 paycheck to paycheck jiraachuu isaa wallaaleeti, ummata Oromoo finciluun wayitaati hin taatu ture. Miidiyaa monopoly dhugaa sihee maallaqa akkuma kalee isin jee sadaqaa maallaqa addunyaa irraa guurate fixee jira. Fixee jira. Amma oduun dhugaadha jaan wanni amma deemaa jirtu biyya keessa. Namoota hedduu fire godhaa jiran. Namoota hedduu fire godhaa jiran because they can afford, maallaqni hin jiru. Teelekoomiin ganama kana dhaggeeffadheen ture. Teelekoomiin percentii gurguramuuf deema. Xayyaarri duraanuu gurguramee dhiisa. Osuma kanarra jiru arraan tana mootummaan strugglii haganan jedhamne keessa Abiyoo Kaasaahun seenee jira. Kana eenyu fide? Qabsoo teessani. Maallaqni sharafa asirraa galuu miti, maallaqni Itoophiyaa qarshiin torbaan sadiif mindaa kafalamuun dhaabbatee jira. Mindaan kafalamaan jiru biyya keessa. Waay, mindaan maan kafalamne? Because maallaqni hin jiru, maallaqni hin jiru. Maallaqni ka jiru hangi jiru kan naggaadeeti jechuudha. Kanaaf arraan tana Yahuun ganama kana akka gabaasetti Itoophiyaan negative keesseente gizee siin jedhu, Itoophiyaan harka afaan jiraatti. Paycheck to paycheck waan jiraattuuf arraan tana gargaarsa feetii, negative seentee siin jedha. Maaliif jennaan, ati yoo kiraa manaa kafaluu hin dandeenye, kiraan manaa kee yoo qarshii 500 taate, ati paycheck to paycheck yoo ka jiraattu taate, yoo arraan tana wanni takka dhufe, hayyee balaan takka dhufte, ibiddi qabate, wanni takka tahee jira haa jennu. Dalagaa irraa hafte, bakki dalagaa san accidentally dalagaa irraa baatee jirta ati fakkeenyaaf. Hanqa dalagaa argattuu maal taata? Yoo savingii qabaatte, savingii san irraa fuutee hoodha kiraa keessan, hoodha atis grocery, hoodha atis jette jechuudha. Yoo kana hin qabaanne akkam taata? U'uu jette, gurra lama qabattee hiitaa jechuudha. Kararuma karuma irratti galta. Itoophiyaan akkas taatee jirti. Itoophiyaan kasaaraa mataan seentee jirti. Ammaan tana sadaqaa addunyaa tanarraa argatu hunda irra guddaan hold godhan, cinaan irraa dhaabbataa jira. We did a good job. We did a good job. Hin tuffatinaa waan itti jirtan. Isaan amma fakkeessuudhaaf kaadiroonni isaanii, dabballoonni isaanii, miidiyaan isaanii fafakkeessuudhaaf ni jira ni jira jechuu danda'an. Kijib. Waan takka duuban jiran. Waa takka ummanninis gibira didaa jira. Kun immoo Daran cimee itti fufaa jira. So kanaafuu jabaadha. Abiyoot Kaasaahun already kasaaraa keessa galee jira jechuudha. Kabiraa waan tokko tokko amma waan biyya keessa deemaa jiru, ijoollee qeerroo biyya keessa jirtu bifa kamiin gargaara? Ijoollee qeerroo biyya keessa jirtu, ijoollee madooytee jira. Ijoollee tana akka isaan maallaqaanillee hin binne, maallaqa ifiifuu hin qabu mootummaan. Mootummaan hanga duraan qabu hiree fixee jira. They don't have no money. Amma kaadiree qallabamoo mindaa mootummaa kafala. Jireenya uummata qaalawaa jira. Sini galee? So kanaafuu nuti wanni godhuu qabnu, ijoollee qeerroo biyya keessa jirtu, ijoollee gaara galtee fi ijoollee baqattee jirtu dafnee hatattamaan akka amma dura isiniin jee karaa dandeenyuun wal gurmeessinee, connection, information karaa adda adda irraa fuunee haa gargaarru. Dafnee bira haa dhaabbannu, dafnee bira haa dhaabbannu. Akka hamileen isaanii cabee booda harka isaanii bu'anii hin hidhamne, waan dandeessan namoonni anallee na qunnamaa jirtan ni jirtan, isinitti himeen jira. Anis hangaan connection qabu waliin isin qunnamsiisa, haala isiniif hin mijeessaa jechuudha. Keessaan na dubbisuu dandeessan anallee yoo barbaaddan. So kanaafuu bakka jirru hundi keenya ummata keenya, ijoollee madooyte, maatii isaanii, warra abbaa warraa faa ka barbaadamu jira, ka badee deeme, ka haati manaa isaa faa ilmaan hojii rakkachaa jirtu jira, namoota adda addaa jira. Namoota kana immoo nuti akkuma dippiloomaasii dalagaa jirru, akkuma waan adda addaa dalagaa jirru, ammallee isaan kanallee haa gargaaru, actionaan lafarrattis haa daleenu isinin jechuun barbaade jechuudha. Maaliif, akkuma sagalee tahaa jirrutti actionaanis gargaarsaanis bira dhaabbachuu qabnaa jechuudha. So kanaafuu dubbiin jabaattee deemaa jirti. Dubbiin wanni guddaan diinagdeedha, jara keenya. Wanni mootummaan gabroonfataan miidiyaa fi maallaqaan wanni si gabroomsu waan biraatii miti. Tokkoffaa, miidiyaa sirraa cufa. Miidiyaa sirraa cufe, akka ati waan takka hin dhageenye si godha. Miidiyaa isaatii waan hin jirre ni jira siin jaa. Boqqolloon asiin asheettee jirti siin jaa. Boqqolloon asiin dorrobdee jirti. Asiin re'ee sangaa hanganaa gabbate. Asiin maarree hanganaa siin ta'e siin jaa. North Kooriyaan amma akkasi. Itoophiyaa fi maali, Eertiraanis akkasi. Miidiyaa hunda sirraa cuccufanii miidiyaan tokko kanuma waa'ee mootummaa hafarsu qofaa jiraataa jechuudha. Arra miidiyaan 50ni inni galche hundi, nafxanyaan hundi itti garagalaa jirti. Nafxanyaan walii garagalaa jirti ifiifuu. Maaliif? Dhugaan isaanii jalaa bahaa jirti. Dhugaan waan hin jirre, intala osoo namni hin qalin duute, intala guyyaa san dhukkuba biraatiin duute, arraan tana isaan diraamaa irratti dalaganii, diraamaa dila kana Oromootu isii garaa qabdu qalee ajjeese jan. Kijiba laala, jarri kun hangan takka deemanii jechuudha. So kanaafuu kara hundaan nurra duulamaa jiru, garuu haqni Rabbiinis nu wajjin jira. Dhugaa qabna, tokkummaadhaan jabaannee deemuu qabna. Haa jabaannu, haa jabaannu, fuuldura deemuu qabna. Kanaafuu jabaadha lammiitiyya. Waan hiriira kalee irraa dubbachuuf hin dhufe. Talammaffaa, waan amma deemaa jiru, kasaaraan biyya keessaa itti cimaa deemaa jirti. Qeerroon biyya keessaa ammallee tooftaa haarawaan ni qophooyinaa, qophaawaa jirraa jechaa jiran jechuudha. Kanaafuu tanakaa fi kolkollee fi warri asii galee doolaara qarshii 6,000 miti, Abiyyi qarshii 6,000 Itoophiyaatu dhabaa jira waan namaa kafalu doolaaratti jijjiiree dhiisaati. Doolaara jijjiiree doolaara 10,000, qarshii Itoophiyaa 400,000 baatiitti, Leencoo Baatiifaadhaaf 400,000 doolaara Ameerikaatti jijjiiree kafalu dhiisaatii qarshii 4,000 dhabaa jira. Hunda isii ari'uuf deema. Hunda isii ari'ee jira. Akka odeeffannoo argaa jiru, qulqulleeffachaa jira jechuudha. Dhugaadha, ari'amanii jiran jechaa jiranii. So sanillee akka gaariitti bakka takka lamallee moor jabeeffannaa, dubbiin sunis ni jirti. Mee isii sanis ni qulqulleeffanna hundaafuu. Kanaafuu jabaadhaa, injifachaa jirra. Injifachaa jirra. Qeerroo bira haa dhaabbannu. Qabsoon teenya finiintee deemuu qabdi. Oromoon amma waa hundan dubbannu jennee usne, keessa keessaanis waan takka takka waan dalagamaa jiru jira. San irratti illee jabaadhaa. Qoraan illee bitaaf, biyya keessaa qoraan illee jajjabeessaa. Karaa adda addaatiin gama dandeenyu hundaan qabsoo tana finiinsinee oofuu qabnaa jechuudha. Qabsoon cimtee deemuu qabdi. Cimtee deemuu qabdi. Alaa keessaan dhaabbachuu hin qabdu. Already itti qabnee jirra, itti hiinee jirra jechuudha. So kanaafuu ijoollee teenya tama dooyite haala mijeessaa jirra, haala itti gargaarru, tama dooyitees gargaarsa fedhanis ammaaf immoo namuu bakkuma jiru keessa keessa wal qunnamaa, akkuma walit dhihaannuun, akkuma wal beeynuun, nama osoo wal wanni hin goone bifa itti ergitan fa haala isinii mijeessinaa jira. Kanaafuu jabaadha, abdii murinaa, warri maallaqa guurtan jirtan Bakka hunda akka itti ergitan haala isinii mijjeessaa jira jechuudha. Saniifuu jajjabaadhaa, jajjabaadhaa. Economically daaraa tahaa jira. Nuti oggaa mootummaan ikoonomiin daaraa ta'e, nuti lammii teenya maallaqaan bira dhaabbachuu qabna jechuudha. Qarshii takka dhufee waan maakkiyaatoo nu kadhataa tureemi, qarshii 100 gooneeti qeerroo teenya gargaara. 100 goonee lammii teenya tan akka itti bira dhaabbanna. Inni qarshii takka nu kadhate, nuti dhibba kumaan gargaarraa jechuudha amma booda. Ummata keenyas jabeessaa, qeerroos jabeessaa, waraana qabnus jabeessaa, waan hunda kara hundaan qabsoo teenya finiinsuu qabna jechuudha. Isinii galee? Kanaafuu jabaadhaa. Warri arraan tana wal nyaachuuf ta'an arguuf teessan. You will see. You will see. Namni kasaare wal nyaata. Namni kasaare wal nyaata. Namni waan namni kasaare wal nyaata. Tana jala muraa beeka. Biitti akka namaati. Biitti akka bultiiti mataan isii. Gaafa waan firraa kafalu dhabe ifiif wal nyaatan, wal afaan deebi'anii wal nyaachuu ta'an, wal nyaachaa jiran, eegalanii jiran. You will see, argaa jirrellee. So kanaafuu jabaadhaa. Kanaafuu jabaadhaa, bakka jirru qophaawaa. Namni hagam takka akka fedhii qabu, arraan tana Keelloo Miidiyaan sa'aa 24 osoo hin guunne gargaarsa gaafatee. Miidiyaan kun hunoo, kunis miidiyaa keessanii. Jarrinuu Abbaay Miidiyaa qaba, Kushkush Miidiyaa qabanii, maali, Tushtush maal maqaan isaa, Shukshuktaa qabanii, miidiyaa 360 isaa jinni jaankaa, miidiyaa 100 qaban jechuu isaan. Nuti immoo miidiyaa sadi, afur, shan yeroo tana qabaachuu nu barbaachisa jajjabaa isaa. Kanaaf yeroo wanni akkanaa kun argame, already if jaaree tarkaanfii lama deeme kana, nuti immoo taakkuu goonee itti deemuu qabna jechuudha. Abshir, isin bira jirra jechuun qabna. Maaliif miidiyaa baay'ifachuu qabna? Maaliif waan tokko dadhabe tokko dabarsa? Maaliif yoo kunis asii dhagaa hare, kunis asii dhagaa hara. Waan kun sagantaa kun dabarsine kaan dabarsa. Yoo kun Afaan Oromoo dabarse, kun Afaan Amaaraa dabarsa. So kanaaf waan gaariidha. Waan gaarii jirra, jajjabaadha. Yoo bifa kanaan deemne fuuldurri keenya humaa ifa tanan shakkina. Hamilee namatti hora wanni deemaa jiru, waan hamilee namatti horu hedduu namatti tola. Jabaadha, tanuma isinitti dabarsuuf hin dhufe. Guyyaanis gaasabtiidha. Halkanii nagaa naa tura, isin walitti dachaana. Manni murtii daanyaa qaba, daanyaa poolisii qaba, poolisiin qawwee qaba. Yaa nama dhugaa dhabde, yaa nama gumaa dhabde, dhugaan kee baddee naftu, gumaan kee baddee naftu, rabbuma tarkaa qaba, rabbuma tarkaa qaba. Harroota garbuu soorreet ba'aa baachuu didanii gabaa hoolla jedhanii. Saroota cooma soorreet karra tiksuu didanii leenca taana jedhanii. Baashii baattu malee harreenis gabaa loltu, raga bunaanti malee sareenis leencan taatu. Yoo hordaan baataa malee dullattiin kufteen kaatu, yaaduma muudaa malee diqaala sanyiin taatu, diqaala sanyiin taatu. Didaakoo, didaakoo babbaroodii duruu leenci barooda. Anniisa mootii tuqaan waa beektuu nama hidda. Lamuu nutti hin deebitu dubbiin ayilee fida. Hunu